wind jedha. Wind. Wind means moving air. Okay? Bubbee isa jennu sana jechuudha. Qilleensi deemu. Okay? Maal jedhama? Wind jedhama jechuudha. Bubbee yookiin qilleensa jennaan. The wind is strong. The wind is strong. Bubbeen cimaadha. The wind blows. Qilleensi ni bubbisa. The wind is cold. Bubbeen yookiin qilleensi qabbanaadha. Let me read one more time. The wind is strong. The wind is strong. Jechuudha. Esin lama ol jala dhufe. So tokko ni dhokatti jechuudha. The wind is strong. The wind is strong. The wind blows. The wind is cold. The wind is cold. Fire jedhani kun immoo. Fire. Fire means heat and light from burning. Fire yeroo jennu heat oowwa jechuudha yookiin immoo oowwaa fi ifa kan qabu jechuudha from burning. Gubarraa jechuudha. So walumaa galatti fire yeroo jennu ibidda jechuudha. Okay? The fire is hot. The fire is hot. Yookiin immoo hot. The fire is hot. Maal jechuudha? Ibiddi ho'aadha. Don't play with fire. Akka afaan keenyatti yeroo hedduu ni jedhama miti akka maqmaqsatti. Ibiddaan hin taphatiin kan jedhan san jechuudha. Don't play with fire. Maal hin godhini? Ibiddaan hin taphatin. I cook food on the fire. I cook food on the fire. Dafne jechuudha. I cook food on the fire. Jedhame akkasitti. I cook food on the fire. Jettani? Wonderful. One more time. The fire is hot. Don't play with fire. I cook food on the fire. Now we're on 88. So, saddeetamii irra jirra. Maal jedha? Tree jedha. Tree. Tree means a tall plant with leaves and branches. Muka jechuudha jechuudha. Kana jechuun tall plant. Muka dheeraa with leaves, baalaa fi branches. Dameelee kan qabu maal jedhama? Walumaa galatti tree jedhama. Muka jennaan jechuudha. Okay? Fakkeenya jalqabaa. The tree is green. The tree is green. Jedhame. The tree is green. Mukni maali? Magariisa. Birds live in the tree. Birds live in the tree. Birds live in the tree. Simbirroon mukarra jiraatu. We sit under the tree. We sit under the tree. Maal goona? Muka jala teenya. Okay? Waliin haa dubbisnu al tokko. The tree is green. The tree is green. Birds live in the tree. We sit under the tree. Gara kattee aanu irra dabarru. Maal jedha? Grass jenna jechuudha. Grass. Grass means green plants that cover the ground. Kana jechuun green plants. Gosa mukaa ta'ee green plants jechuun biqiltuu magariisa that covers kan haguugee jiru jechuudha. The ground lafa jechuudha. Lafa kan haguuge maal jedhama? Grass jedhama. Marga yookiin immoo citaas ni jedhama jechuudha. Gara naannoo Harargee kanatti marga qofa osoo hin taane citaas ni jedhaniin. Citaa. Okay? Isa suuraa irratti garuu kana jechuudha. The grass is green. Jedhame. The grass is green. The grass is green. Margi magariisa. Margi magariisa jechuudha. Cows eat grass.
Cows eat grass. Jechuudha horiin yookiin immoo loon marga nyaatu yookiin marga dheedu jechuudha. Sit on the grass. Sit on the grass. Citaa gubbaa yookiin immoo marga gubbaa maal godhi taa'i jechuu jira nama tokko. The grass is green. Cows eat grass. Cows eat grass. Sit on the grass. Sagaltamaffaan maal jedha? Maal jennee dubbisna? Animal. Animal. Maal jechuudha? It is a living creature that moves. Living creature uumama jiraatu jechuudha lubbuudhaan. It is one of the living kan jiraatu lubbuudhaan kan jiru uumama jechuudha. That moves kan socho'u jechuudha bakkarraa bakkatti. So beeylada jennaan afaan keenyaan animaalii kana jechuudha. Okay. For example, asirratti the animal immoo the animal jenna akka ibsa maduraatitti jechuudha. The animal jenna jechuudha. The animal is big. The animal is big. The animal is big. Jechuudha. Bineensichi guddaadha. Yookiin bineensi sun guddaadha jechuudha. Naafi namni walitti haasa'u jirru ni beekna jechuudha bineensa kam akka ta'e. I like animal. Maali? I like animals. Ani beeyladoota nan jaalladha yookiin nan fedha. The animal runs fast. The animal runs fast. The animal runs fast. Maal jechuudha? Beeyladoonni saffisaan fiiguu jechuudha. The animal is big. I like animals. The animals run fast. The animal runs fast. This is the end of the lesson. Al tokkomee keessa fiigne summarize goonu waan laalle kana. So sun irraa eegalle sun jechuun aduu jechuu jenne. The sun is bright. Aduun ni ifti. The sun rises in the morning. Aduun ganama baati. The sun is hot today. Aduun arra ni oowwiti jechaa ilaalaa turre. San booda waan masan fakkaatu moon laalle. Moon is a round object seen in the night sky jenne akkuma aduudha jechuudha. Wanta geengoo samii keessa taa'u kan ifu jechuudha. Samii halkanii keessaa kan mul'atu jenne ilaalle. The moon is full. The moon is full yoo jennu jiini guutamee jira jechuudha. Akkasuma I see the moon at night yoo jennu ani nan arga maal halkan ji'a nan arga jechuudha. So san booda maal ilaalle star ka jedhu ilaalle. Star means a small shining point in the night sky jenne akkasuma wanta xiqqishoo samii keessaa mul'attu kan iftu jenne. Fakkeenyaaf maal jenne the stars are bright. Urjiileen maali ni ifanii yookiin immoo baay'ee ifu jechuudha. Urjiileen ni ifu jechuudha. I see many stars. Urjiilee hedduu nan arga jechuudha. So akkasumatti maal ilaalle san booda sky jenne. Sky means space above the earth. Banaa samii tana banaa dachii tana gubbaa jirtu tan nutti mul'attu. Okay, isiin mul'attu kun maal jedhama? Sky jedhama jechuudha. Sky is blue. Kalarra ibsuudhaaf skyin yookiin immoo samiin cuquliisa jenne. Akkasuma jechoota biraa kan akka look at the sky samii ilaali jechuu barbaadde. Okay, akkasitti akka jennu ilaalle turre. San booda rain ilaalle. Rain means water that falls from clouds jenne. Rooba jechuun bishaan samii keessaa kufu. Bishaan duumessa keessaa gadi kufu jechuudha. Sana jechuun rooba jechuudha jenne ilaalle. The rain is heavy yoo jedhamu tokko roobni akka malee guddaadha yookiin immoo jiirkaa roobe jedhama. Naannoo Harargee kanatti arra rooba jiirkaa roobe jedhama. So I like the rain. Rooba nan fedha yookiin nan jaaladha. It rains in the evening. Okay, kana jechuun galgala roobni ni rooba jechuu barbaade akkasin jedha. San booda wind ka jedhu ilaalle. Wind jechuun qilleensa jenne. Okay, moving air. Okay, qilleensa socho'u maal jedhama? Wind jedhama. The wind is strong. Maal jechuudha? Qilleensi jabaadha.
Okay, yookiin immoo bubbeen suni cimaadha jechuu jirra. Okay, the wind blows. Qilleensi ni bubbisa yookiin bubbeen ni bubbisa jechaati akkasii ilaalle. San boodarra fire ka jedhu ilaalle. Fire means heat and light from burning. Ibidda jechuudha fire jennee ilaalle. The fire is hot. Ibiddi maali? Ni ho'aa jennee ilaalle. Akkasuma I cook food on the fire yoo jennee ani ibidda irrattiin nyaata bilcheessaa jechuu jirra. San boodarra maal ilaalle? Tree ka jedhu ilaalle muka jechuudha. It is a tall plant with leaves and branches jennee muka dheeraa akkasuma baalaa fi dameelee qabu tree jedhama jennee ilaalle. Fakkeenya 2-3 tuttuqnee san keessaa the tree is green yoo jennee mukni magariisa jechuu jirra. Akkasuma birds live in the tree yoo jennu shimbirooleen muka gubbaa jiraatu jechuu jirra. San booda grass waan jedhu ilaalle. Grass means green plant that cover the ground jennee kana jechuun biqiltuu magariisa lafa cover godhee yookiin immoo haguugee jiru marga jennaani. So the grass is green yoo jennu maal jechuu jirra? Margi magariisa. Akkasuma cows eat grass yoo jennu loon marga nyaatu yookiin dheedu jechuu jirra. Fakkeenya baay'ee jechuu dandeenya gaa sadii haa ilaallu maleedha. Boodarra animals ka jedhu ilaalle. Animal means a living creature that moves. Uumama gartee lubbuu qabu kan deemu maal jennaani? Animals jennaani. Beeylada jechuudha. Fakkeenyaaf the animal is big. Maal jechuudha? The animal is big yoo jennu bineensi yookiin beeyladichi maali? Guddaadha. Okay? I like animals. Ani beeylada nan jaaladha jechuu jirta. The animal runs fast yoo jenne maal jechuu jirra? Beeyladoonni saffisaan fiiguu jechuu jirra. So barumsi keenya kan jechoota namni Ingiliffaan beekne jalqaba irratti baratuu qabu jennee qoqqoodaa ilaallu. Inni irraa isa kana fakkaata. Isin immoo viidiyoo kana like godhaa, share godhaa, comment yoo qabatte yaada jechuudha. Comment jala nu kaa'adhaa. Yoo haaraa taatan immoo subscribe godhaa. Kanarraa ka hafe walitti dhaammannee adda deemu qofaan nu hafe viidiyoo biraatiin barumsa biraatiin hamma walitti deebinutti yeroo bareedduu isiniif haa taatu. Nagaan tura. Bye bye for now.